Nabiin akki jee sallallahu dhagaya gurra haa isin buutu. La'ana Allahu alwaasilata wal mustawsila. Namitti ogeeytii rifeensa namaa maxxansitu ni abaare. Ta maxxanfattullee wajji abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubartii nyaara qal'iftu, nyaara qortee qal'iftu ni abaare. Ogeeytii sanillee abaaree takkas godhattillee abaare. Warra ilkee khaarruu itti baafna je'ee ilkee khaarruu dirqiin khaarruu Rabbiin hin godhiniif baase. Ogeeytii waan san tolchitillee ni abaaramte. Tanaa tolchaa jettillee shari'aa Islaamaa ni abaaramte. Rifeensa xiqqaa kee ka Rabbiin sii kenne ol qabii deemin. Sosso'us sosso'uu baatus. Amma sii galaa. Rifeensi maxxansan kijibaa keessa jira, wal gowwoomsuu jira, buhtaan halkan hoggaa raftu yoo fuutee keessa namumti kun namumti amma fuula keenya dura deemu kun hundi isaa artifishaal naas himaa dhaggeeffadhu, namni isin gowwoomsan hin jiru. Namuma tokko tokko xarafan laaltanii yoo gowwoomsitan malee ana afaana gowwoomsuu hin dandeessan. Namni deemu kun artee yoo jenni malata. Qeensi itti kaayama, ilkeen ni kaayama, rifeensi ni kaayama, kun ni kaayama, kun ni kaayama. Kata midhaan himaa kana gowwaan ta'in namumti guyyaa ati ijaan garte kun galgala qeensa baasee xarabeeza irra kaaye, ilkee fuudhee kaaye, kana fuudhee kaaye, kana fuudhee kaaye, san fuudhee kaaye. Maali namni kun, jinni moo nama? Amma jiru amma jinni jettanii moo nama jettanii jettanii? Hadaraa, namni ganaa fuudhuu deemtan Rabbi isin haa sattaru. Dubbiin akkanaa akka jirtu qajeeloo. Namni ati guyyaa ala garte kanaaf gabaabdutti wanni hundi bayee kaayama, ni uffatama, ni kaayama. Shari'aa Islaamaa keessatti wanni kun haraama qulqulluu dhorkame. Keessaa'uu gashiin hogga keessa jiru, nama gowwoomsuun, namni rifeensa hin qabne akka qabu fakkaatuun, namni ilkee hin qabne ilkee adii qabu fakkaatuun, namni wanni gariin jiru taatu garuu artificial. Namni hogga akka itti ilaale maashaa Allah itti fakkaata. Maashaa Allah miti, artificial. Hin gowwoomin, hin gowwoomin wallahi. Namni akka Rabbiin isa uumetti jirurra namni bareedaa hin jiru. Akka Rabbiin isa uumetti. Tanaaf shari'aan Islaamaa rifeensa maxxansan, nyaara qal'isan, irgoo ilkee tolchan, kabiroo dhiisuu, funyaan dheeressuu, funyaan gabaabsuu, kuni waan faallaa shari'aa Rabbiiti. Fuula tolfatuu, namni fuula tolchaa ban, namni fuulli kun naan taane, fuula akka abaluu kana naa godhaa jee, kiyya kun hin taane jee fuula tolchaa ban. Daangaa dabree beek, hedduu daangaa dabre. Waan Rabbiin sii kenne jaaladhu. Ati nama bareedaadha, nama heddurra bareedaadha. Ati rifeensallee nama heddurra qabdaa beek. Ka Rabbiin ittiin uuminillee ni jiraa beek, heddurra caalta. Namni fokkataan ummata kiyya keessa ni hin jiru, lammiin tiyya fokkataan ni hin qabduu beek. Min ajmali umami Afriiqiyaa jedhaniin kitaabni taarikaa, irra bareedaa ummata Afrikaati jedhan. Nama hedduu bareechinee beek, nama fokkataa hedduu bareechine. Dubra keenya fuudhee ilmaan horee bareede. Namni hedduu fokkataa ni hin qabnu dhuga siimaa beek. Gosa hedduu bareechine. Katabi taarika garee hubadhu. Bareednee uumamne, dubri keenya hundi bareeda, fokkataa hin qabu. Waan magaalaa bitaniin akka of hin cinqine. Isinis waan magaalaa bitaniin of hin cinqina. Manni itti tolfamee bar haarawatti dukkaanni tarretti seenee namni uf tolcha. Eessa abbaa keetii tolchite? Ati boruchuma jirta. Maallaqa israafan godhin, bareeddee jirta. Normal waan Rabbiin keenya nu uume dibadhu, fayyadadhu, qaama fayyaan duniyaa irraa deemi. Qaami namaa ciramee dhumee kaansar qaamaa nama adii ati agartu kana irra guddaan dhukkuba isaan miidhee kaansar kal'ooti. Kaansar gogaa. Sababaan maali? Sababaan waanuma guyyuu diban kana. Gurraachi kiyya nagumaan ori'ee yaa hunoo laal. Hanga balaa san jalaa bahee, keemikaala balaa san jalaa bahee nagayaan deemu jira. Amma eegalee jira amma. Amma namni gurraachi kun wahuma fedhan yoo godhan ni diimata. Maal jedhan? Ni diimattanii amma isin yoo waan fedhan isin godhan. Nama adii ni taatanii? Hin taatu gurraacha si uume gurraachaati. Gurraachummaa kanatti bareedda. Nama hedduu uf hin diimeessa jedhee uf saaxilee beeka. Aduu tana keessa daqiiqaa takka achi bahuu hin danda'u. Halloo Rabbiin uumeef irraa kaase as keessa dhaabbatu hin danda'u. Daqiiqaa takka. Dhukkubni dhufu hundi bakka sanitti dafee assara. Gogaan keenya kun waan laafu tiisu jira seete ati gogaan kun. Makalaakayaa meeqa qaba gogaan fuulaa kun. Kana dubartiin wayin olii gad faalaa oolte waan Rabbiin uume kana hoggaa huqqifte. Faallaa biroo dhufa. Finniisa takkaan argini fuularraan facaatu. Kalaas. Gana akki gootu hin jiru. Gana amma na dhoysii mudata. Namni nasiima dhaggeeffadhu. Namni waan akkanaatiin uf bocolee na argi na argi jee na dhoysii jee deebi'ee duuba. Ni badee booda wanni kun fuulli ni bade uumaan ni bade. Na dhoysii mudate. Hedduun beekaa beeka. Nama manaama haasoo sitti hin fakkaatin. Akka Rabbi nu uumee deemna shari'aan teenya waan khayrii nuu qabu nuu filte. Waan sharrii irraa nu dhorkite. Wanni shari'aan irraa nu dhorkite hundi duniyatti illee diinitti illee waan kasaaraati. Wanni shari'aan itti nu ajaje duniyatti illee diinitti illee waan milkiiti. Nu miidhuufiimi duubatti nu hambisuufiimi. Dura deemurraa qaa halloo ofirraa quncaasuun dura deemurraa dammaqa moo baaraga. Baaraga moo dammaqaan siin jee.